Dungoo, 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 dhugaan kan koo dungoo, dungoo. Abjuu abbaa gadaa tan sakkaan dheengaddaa yoo booddeetti ilaalu. Yo bode tilalo ade mame miti dusu kames miti do bane yum fitno alo numagane ayya Tichimuda gabruma kapsofne godifane moda Dungoo, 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 dhugaan kan koo dungoo, dungoo. Dacheen kan koo aduun sabaa Finfinneko Addis Ababa dacheen kan koo aduun sabaa Finfinneko Addis Ababa Dungoo, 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 dhugaan kan koo dhugaan koo. Wami. Qoonqoo ishee waan tokko nyaattee hin jirtu. Amma qoonqoon hundi baay'ee mucaamu. Mooyi! Armee, sammuu yoo itti dubbisan hin dhootu ni ballatti malee. Garuu yoo itti dubbisuu dhiisan keessatti dhiphattee dhooti. Bira nama dhaqu odoon ta'edha. Daldalaa sangaa fakkaata. Maal irraa? Radalee gaaffii siin galee jira. Wanta barbaade na gaafadha. Nan gaafadha malee hin dabarsu. Jechuun hafuu isaatii reemma nafaarras. Cabsuu laata kun cabsuu laata. Cabsuu dhiisee achi ol kaa'ee dhoksi abbaan waan godhe haa godhu. Maalan godhan? Maraattee mucaan koo. Qo'annaadhaan sirriitti qo'atanii qabxii olaanaa kan galmeessisan meeqatu jira. Ta'eeti qo'adhu. Waa'ee irreessaa isa jedhu jaallachuudha. Irreessa jechuun maal jechuu akka ta'e akkasumas irreessi yoom akka kabajamu akkasuma immoo eessatti akka kabajamu barnoota keenya har'aa keessatti ilaalla jechuudha. Nagaa maaliitu jira? Mooyinoo. Eseef. Gaaffii maalii qaba kun? Gurba! Akkanatti bakka. Midhaan mijareen si erge malee bishaan waraabeen si erge. Dhibeen baraatitti ta'a. Gurbaadhuma fariisaa kana ijoollee maal manatti bu'u? Fayyaan si haadha siin jedhaatiin. Midhaan adeemi siin jedhe malee. Maal mana maqaan kana ijoollee Maaltu maal ta'e? Maaltu maal ta'e? Mucaan makana eenyutti bishaan itti ergen siin jedhe. Midhaan naqee jennaan bishaan fidee dhufa. Maaluma hojjetaa jira ammoo mucaan kukkee kana keessatti jedhan. Maaluma godhu kan. Daroo. Bishaan buutee maal maku?
Ani maal jari kaanii balbala kaayee dhabnaan eessa dhaqee jechaan jira iyyuuti. Iddaatiin ergine eenyuma tergi. Namni biraa namni ergu jira mucaa kana keessa. Akkamitti erga jari kaanii amma naga'uun baachisaa mucaa amma jijjii ga'u kan. Maalu kana maal godhu maalu wayi. Maaluma wayya jaran maal godhu. Maaluma godhu jira kana. Amma tasgabbaa ikaa. Maalan tasgabbaa amma dafi kottu. David dominaan amaa deemna. Haa ta'u. Wattu. Baay'iseen jedha. Sii kana kana natti gochaa jiru mucaa kana. Sii kan natti taphachiisaa jiru. Kottu baay'iseen jedhama. Dafi bayi. Dhufaa beenu kan. Tuutawi kana dhaaniitu lafa ishii buusani. Bayi kottu. Beenuun dhufaa. Kopheensi jedha badda fide. Bayan badda amtu fuudhi. Kottu. Dhugar. Baay'iseen jedha. Haaloo ijoollee kana akkamitti nutti taphachiisu mucaa kun. Kennan natti haasofti. Kopheensi jedha. Sii kana kana Hin dhufaa beenu'ee. Daroo. Maal hojii buute laga maaltu si ajaje? Jadi kaanii amma naga'u baattee deemtaa? Yoo ati buute ma dandeessee hin baattu dheetanii sin gargaara dheetanii. Dhufaa jiree! Suuta tisiqiin. Daroo. Taphadha. Asaaga maali? Harma namatti fakkaata. Egaa wal barre nyaanne dhunne amma kan nama fi jara kana mi'aa eebbisnu bitire. Eebbisaa. Egaa Waaqayyoodhuma keessan bareechuu. Jireenyas ni kennu, qabeenyas ni kennu, maatii keessan habaayyisu. Qabeenya irratti qabeenyas ni dabalu. Inni guddaan qabeenyadha. Qabeenya irratti qabeenyas ni dabalu. Waaqayyo jireenya keessan illee hamiidhati. Maatii qabeenya horadhaa, horaa bulaa. Rabbis ni gargaaru. Waaqayyo si gargaaru. Ani kanan jedhagaa kanaaf immoo Waaqayyo taaguutu jedha. Rabbitti nuufa. Rabbi taaguutu. Rabbitti guuta. Isaan gaafuma gaa'ilaa eebbiftee hirmanni ga'u. Sirriidhumadha. Egaa inni guddaan illee jalqabuu miti. Dhumasaa bareechuudha. Inni guddaan kanadha. Maatiidhaaf illee fakkeenya ta'uun kan barbaachisu akkasumadha mitiire. Kanaafuu egaa illee mucaa koo akkamitti akkan guddise natu beeka. Dhugaa dubbachuudhaaf. Maal hin beeknaa miti. Akkatti ishee guddiftammoo. Kunuunsitanii manatti eegdanii. Dhugumaan siin jedha. Mucaa kootti moo baay'een ittiin boona. Ilaa isin qofa seetanii. Anis diyaasfooraa kanatti baay'een ittiin boona. Maal seetan? Inni biyya faranjii kana bara hedduu jiraate. Achumatti doolaara kanaan taphate. Isa bira moo doolaarri bash. Akkanumatti lakkii koottuu galii. Biyya keetti investii godhii jennaan naqaan asii jetteeree bashaadhaan jedhe bariisuma isaa fiigee naan dhufu. Akkasuma si Ameerikaa baay'ee turtee. Dhuftee ana akkamitti akka fiduuf anaaf waaqa tokkicha beeka ati akkamittiin kadhataaf nyaata laata? Maaliin godhadee armi baay'ee na gaddisiistee bara. Akkasii hojjetanii nyaatan isaan. Dhiisa. Armi ani ooman warra hojjetanii nyaachuu danda'aniif kenneere. Dargaggoonni sun hojjetanii nyaatanii siin jedha. Armeen dogoggorii ani kanan kenne jaartii qaroo dhabeettii sana qofaafani malee dargaggootaaf hin kenne. Qaroo dhabeettii. Eeyyeen akaakaaku jaartii baay'ee dulloomtuu dabalataan qaroo hin qabne. Mee namoota akkanaatiif laaqana qofaa dhiis irbaata keenya iyyuu daballee yoo kennineef hedduu nama gammachiisu. Haadha Tolosaa ta'etti laata. Haadha Tolosaa dhiisee abbaa barbaade yoo haa ta'u. Gaafa isheen agabootti qoonqoodhaan duutee nyaata dhiistee namaaf laattu isin gorsitanii isa kana gorsaanii waa haadha Tolosaa sooftuuyi. Of course
waggaa baay'ee lakkoofsise. Isteetii kam turte? Barnu. Maali? Ameerikaa keessamu. Isteetiin inni hin jiraatin hin jiru. Tole. Minisootaa jiraate, Kaalifoorniyaa jiraate, Waashingten DC jiraate, meeqaa sila oonatti mugara isteetii 10 keessa jiraate. Kana hunda keessa deebituma. Dandaluu qofa. Maallaqni si fira. Bakkin hunda beeka. Akkasii. Baay'ee nama ajaa'iba. Baay'ee turre jechuudha. Baay'ee bulee. As deebi'uu qaba. Biyya laafta hojjechuu qaba malee. Egaa ani ka'ee adeemu. Dhugi malee kun maali? Hin ta'u. Har'a gammachuu keenyadha malee dhugaa. Buusii tiraafis. Bashaada. Nagaa. Dhugi. Dhugaa. Dabalatanii maali? Maalum Inni sitti. dhugaatii baay'ee hin danda'u. Sin dabalatanii. Anis gammachuu keessa baay'ee dhuge beektu. Rabbi isinii haa kennu gaa'e. Kanarra immoo Rabbi gaafa cidhaatiin dhugee. Cidhi mana guutee sirbi nyaataa dhugaatiin bashbash. Eessattuu lareegaa. Ina faana. Abbaatuuf maraa jedhan cidha tokkittii gootee ati na gorsita. Kana godhee malee itti baase. Eenyu akka taateen beektu dhiisi. Harme, ani ciree koo sirriitti nyaadhee qufe. Isheen garuu edda sagabuu bultee namni yookiin nuufi baate immoo arra sagabuu bultee boru sagabuu buluu dandeessi. Mee harmee koo maalu sirriitti itti yaadime. Nuti amma akaakaa maal nyaataa maal dhugaa jennee kunuunsaa jirra. Isheen garuu jaartii akaakaa caala baay'ee dulloomtu taatee nama waan hin qabneef qorra keessa ooltee bultii bokkaan itti roobaa aduun ni gugguba. Kanayyuu nyaattee garaadhaa hin qabdu ta'a. Nuti manguddootiin beela hin dandeenye. Banne nyaanne moo jechuuf ammasin. Dubbiin jallisinaa akkasii jedhu. Mee inumaayyuu nan laalaa natti agarsiisi jaartii. Ban kadhattuu moo? Raajiidha. Hin beekne haadha tolosaa. Inumaayyuu amma naqee ilaalutti hodhu tana geessiif hin talatu. Maaloodha kun? Maaloodha? Kadhataaf moo? Fidi! Dhiisi! Birrii namaayyuu baala taate kuni maallaqa jettee ta'a. Akkasii? Anaani buna shinii tokko bitadhu maaloo hodhu qarshii 10 hodhu qarshii 5 jettanii hin beektan. Kana nyaadhu sana nyaadhu kana naa kenni kanan kenni jettu yeroo hundumaa mataa na iturraan kana fisallee ittiin naa bitaa naan jettanii hin beektan. Akkuma nama Qarshii 100 kadhataadhaaf. Saafuu garuu isin nama guddaa gaafa hidhamtan gaafa dulloomaa deemtan isinitti caalaa. Buna shinii tokko illee bitadhu naan jettanii hin beektaniin. Ati wakkachuu malee waan biraan beektu maal dhabde amma? Maal qaba? Waa meeqa nu jalaa liqimsite? Bosonnis mancaanii ciramanii jiru. Bineensonni gara garaa weennin, qamaleen, bosonuun, gadamsii fi kan kana fakkaatan badanii jiru. Laftis fudhatamee jira. Hunda caala kan na gaddisiisee gubaanatti ta'ee garaa na baduu dide. Odaalee naannoo kanaa muramanidha. Hamma isa muranii balleessan otoo ana lubbuu koo ajjeesanii naa wayyaayyuu ture. Akkana jedhin malee akaakaa.
jalka haan ila taa'anii nyaata qophiin jiru gurgurtaa amanii inna amanii nyaatan namatti tola midhaanis amanii nyaachuun oole gurba bakka bittaamtaa amime akkanatti midhaan haamu midhaan akkanatti haamuun sin jedhu kan sin jedhu midhaan akkanatti haamu lafa midhaan akkanatti haamu midhaan hin sin jedhu midhaan akkanatti haamuun sin jedhu Mana kam Ngajak sudah bermakna Ijaka Ijake aja Mana ngajak Ilmoon kee bichaa miti. Na dhageessa garuu jaakeetti. Waa ilmoo godhan tokko ziilalla tun jiru. Ilmoon kee bichaa miti. Ilma biyyaa dhaabbatu. Biyyaa Isaa guddata. kan biyyaatti natti Mucaan kun biyyaa guddata. Hojjaakeetti. Ina jeefta. Gara jaakeetti deemiti jedhu nama. Ajjeesu mootummaa sinni. Ajjees. Mucaa koo galaafattee garaara ilma koo maal na jalaan ajjeesiin ilma koo dhiisi garaara ilma koo anaani maani maal si godhe maani ija dhangalaaste ija isaa dhangalaaste ilma koo wayyoo garaara ilma koo wayyoo seerri hin jiru seete mootummaatu hin jiru seete moo daruu koo daraara koo dhala koo jikiyyaa dhangala'u Duruu waan mati koo isuu jaalatta. Ho'iisi sirrii. Irra deebii odeessi biyya keessa. Kanuma waan guddaa godhiite egaa. Darsa keessii bacha barsa. Hundumaa waliin ga'e. Sirrii ho'iisi. Ho'iisi. Kanuma waan mati koo kan waan guddaa gootu. Sirrii ho'iisiin siin jedhe itti himi hundumtuu isuu hojjaa isaa dhiisee sifaan. Naanneetti hundumatti hunduu haa dhaga'u. Aan kan namaa hojjaa koo dhigitti. Ati bagana afafte. Maal abbaasaa sunis muka miti haa badu. Odaan mukaa miti moo'iti. Odaan mukaa miti. Ati waan hin beekne baay'eetu jira. Alagaatu akkas jedhama. Odaan mukaa miti. Safuu yaa dullumaa anaa nyaatu dhugaa waaqayyo baabaafa odaan muka ta'uu isaan raanfattanii anaa nyaatu dhugaa waaqayyo Waan beektu wallaali jechuuf abaarri. ana baarinaa kaabannaa abaartu illee Isa alagaan jedhu nun jettaatis odaan mukaa miti. muka dhaare sanuusa jirmisa waan galitti Armeerraa talisi malee. waaqa Waan jedheef beekamiti akaakaan. warqeedha jedhuure muka malee moo'ii maal taate hankee moome maal jennu isaanii no dulluma turaa teessee haa jennu kan kee moo maal jennu sareeko bujuraa godha Kan odoo dulloomirraa ta'e si. Aniifati yoomiyyuu waliin gallu deemna bira nan arrabsin. Argolreen muka maalii warqee dhaare garuu Odaan mukaa miti hin beektu deemina bira. mukadha Waan warqee moo miti mukadha kottaa jira keessa nyaata Deemi nyaaddatu. mukaaree muka malee Maal isiintu? Tole akaakaan. Odaan muka miti maalidha? Odaan talatoo bakka araarati bakka dhugaati. Namni harki xuraa'ee odaa jalan taa'u yoo harka dhiqatee dhufe malee. Oromoon achi jala dhaabbatee waaqa kadhate waaqatu dhagaa kadhatee irraan nabu. Bakka araarati. Mallattoo eenyummaati. Oromoodhaaf odaan waan hunda talatoo. Yoo godaanee dhufe harka ol qulqulleessee gadaan achi jala taa'ee seera qajeelfatee dhugaa qajeelfatee kara seera tumaatti deema. Odaan waa hunda Oromoof mukaa miti. Kanaafuu odaalee shanan odaa nabee, odaa bultuun, odaa roobaa, odaa bisilii fi odaa bulluq sirriitti kunuunsuun barbaachisaadha jechuudha. Guddadhu intala tokko.
kanaaf barbaachisa. Odaan amma baay'eedha. Bakka gadaan jiru hunda odaan hin jira. Anas kanumatu gubaanatti ta'e. Garaana baduu dide. Dhiifamaa kaakaa koo sin gaddisiisa. Guddadhu intala ta'u. Ati omaan balleessine homaa dhiifama nan gaafatin. Beenu intala ta'u. Guddadhu ati. Ana Bashadada. Hey, Akkam? Bashada. Oh, ya. Akkam? Akkam Nagaa. Dero. Naguma, fayyuma. Nagumti. Maalin bad? Lakki hin banne obbotoleen ni jiru. Hin jiran iseen kaa? Lakki nan muddama. Ila abbaan dhimma bash kanatti na eegaa jira. Ati si barbaadde jennaanan eegee dhufe abbaa dhimma dhiisee. Abbaa dhimmaa bashii? Ani sittan sii dabala. As tokko daawwisi xiqqoo ishee. Bashu. Isee kanaafan si waan. Maal? Maayida? Adee mamee miti Dussukamees miti Doobannee yuun fitnu Doobannee yuun fitnu Halluu nu maganee Ayyaantichi muudaa Gabrummaa qabsoofnee Guddifannee odaa